بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، والصلاة والسلام على خير من قرأ القرآن وركع وسجد، نبينا محمد ومن أفرد العبادة لله ووحد. وبعد، درسين كينيا خنرا جلقبا كتاب أصول الثلاثة، أصول الثلاثة وأدلتها. Hundee sadeen، hundee sadeen namni allife yookaanuu walitti qabee Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahaab rahimahullah، إمام الدعوة المجدد محمد ibn Abdul Wahaab ibn Suleymaan Attaymi، bara dhaloota isaa amata 1115 bara 2206tti du'anii jechuudha. Sheeyni rahimahullah kitaaba isaanii basmillaadhaan eegalan. Bismillaadhaaf kan eegalaniif waa sadiif jecha. Waa sadiif jecha. Tokkoffaan، اقتداء بكتابه العزيز الذي يبدأ ببسم الله. Kitaaba Rabbii kabajamaadhatti ilaallatuudhaaf jecha kitaabni Rabbii بسم الله الرحمن الرحيم jaamee eegale. Lammaffaan، اقتداء بفعل النبي صلى الله عليه وسلم. Gocha ergamaa Rabbiitti hidhatuudhaaf jecha Rasuulli صلى الله عليه وسلم waraqaa yeroo barreessanii gara mootota ajaja gara mootota ajamaa fi arabatti illee yeroo ergan waraqaadhaan bismillaadhaan eegalan. Akka hadiisa Ibnu Abbaas keessa jirutti، من محمد بن عبد الله إلى هرقل عظيم الروم، سلام على من اتبع الهدى، أسلم تسلم، إلى آخره. Waraqaa barreessanii gara Hiraqlaa ergan keessatti bismillaadhaan eegalan Rasuulli صلى الله عليه وسلم. Kan sadaffaadhaa، التبرك، maqaa Rabbii irra barakaa barbaaduudhaaf jecha maqaa Rabbii wanni takka illeenuu akka isan dursineef. Kanaaf jecha hadiisni كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه ببسم الله فهو أبتر، حديث جوغنا ضعفه الألباني في إرواء الخليل. رواية إسا كم وليقلاتي كتاب إرواء الخليل جامو قيستي إمام الترمذين ضعيف، إمام الألباني جتشوغوتي واني ضعيفة قدنيف جتشا hadiisa kanatti dalaguudhaaf jecha bismillaadhaan eegalla jechuu hin barbaanne. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillaa maqaa Rabbiitiniin gargaarsifadhee eegalaa kitaaba. Bismillah، الجار والمجرور متعلق بمحذوف، فعل مؤخر مناسبة للمقام جاني. Baan harfii jarriidhaati. Ismiin مجرور بالباء، بسم الله kan jedhu san baa'ii kanaatu majruura godhe yookaan kasraarra fidee jechuudha. Kanaaf jecha jaarrii fi majruuriin kan itti rarra'an fi'ilii bikka kana hin jirre jechuudha. Kan itti qaddaramu gama maayyii irratti waan jalqabanii fi iddoo jiran hundaan akka wal galuuf jecha. Amma nuti kitaaba eegaluudhaa deemna maal jenna? بسم الله أقرأ. Bismillaahin eegalaa. Kana jechuudha. Abda'uu itti qaddarru saniitu bismillaa keessaa muramtuudha jechuudha. Yoo nyaata nyaanne bismillaahi aakul, yoo dhuyne bismillaahi ashrab, akka waan nuti gartee hojjannu saniin walii galuuf jecha fi'iliin muqaddara malee keessa hin jiru jechuudha. Bismillaahi maqaa Rabbiitiinin jalqaba. Kitaaba kana maqaa Rabbiitiin gargaarsifadheetiinin eegala. Arrahmaani jechuun Rabbii rahmanni isaa bal'aate. Arrahiim Rabbii guyyaa qiyaamaa muumintoota qofaaf rahmata godhaate. Bismillaahi maqaa Rabbiitiinin gargaarsifadhee eegala. Arrahmaan Rabbii rahmanni isaa bal'aa ta'e hunda makhluuqa isaa wal gayaa ta'e. Arrahiim Rabbii guyyaa qiyaamaa mu'mintoota qofaaf rahmata godhaa ta'e maqaa isaatiin hin eegala jenne. I'lam rahimaka Allah. I'lam beekii rahimaka Allahu Allahaan rahmata siif haa godhu jedhe shayni. Kitaaba isaa du'aa'iidhaan eegale jechuudha. Maaliif jecha warri adawwii tawhiidaa tahan warri suufiyyaadha Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahaab rahimahullah du'aa'iidha didaa, salawaata didaa, waan akkasii kijiba irra kaayan. Saniif jecha kitaaba isaa hundaa'uu du'aa'iidhaan eegalaa jechuudha. Kitaaba isaa Mukhtasaru Siiratu Rasuulli Muhammad bin Abdul Wahaab yoo laalte i'lam rahimakallahu jeete eegala. Kitaabuma isaa baay'inaan i'lam jee eegalaa jechuudha. I'lam jechuun tuni ilmi irraa dhufte. Ilmiin huwa idraaku shay'i alaa maa huwa alayhi idraakan jaazima. Ilmi jechuun waan tokkorra gahuudha akka isiin taatetti irra gahiinsa jala sararamaa ta'e jechuudha ka shakkiin keessa hin jirre. Ilmii kana irra gahiinsa ilmii irra ilmi namaa gayuu bika jahatti qoonnee ilaaluu dandeenya. Kanaafuu waan jalqabarra jirruuf san hundatti hin bal'annu yoo gartee waan kitaabarra jiru qofatti gabaabbannee namaafillee galuu danda'e. I'lam beeki rahimaka Allahu Allahaan rahmata siif haa godhu annahu yajibu alaynaa nurratti dirqama annahu sha'niin yajibu alaynaa nurratti dirqama ta'allumu baratuun arba'a masaa'il gaafii afur baratu. Rahimaka Allahu afaadaka Allahu alayha min rahmati rahmata isaa Rabbi sirratti haa dhangalaasu jechuudha. Rahimaka Allahu jechuun. I'lam beeki rahimaka Allahu Allaha rahmata siif haa godhu. Rahmata isaa sirratti haa dhangalaasu. Annahu yajibu alaynaa annahu sha'aniin yajibu alaynaa nurratti dirqama ta'allumu baratuun arba'a masaa'il gaafii afur baratuun. Aluulaa ta duraa al-ilmu beekumsa. Wahuwa beekumsi san ma'rifatullaahi Rabbi beekuudha. Rabbiin maalirraa si dhoorka maalitti si ajaja beekuudhaatu dirqama ta'a. Ma'rifatullaahi wa ma'rifatu rasuuli. Ati Rabbi beekuudha. Ergamaa isaa beekuudha. Beekumsi Rabbi beekanii fi kan rasuula beekan garaagarummaa guddaadha qaba. Allahaa beekuun maalirraa si dhoorkaa maalitti si ajajaa shari'aa isaa beekuudha. Rasuula beekuun akaakuu abaabuu isaa lakkoofsa isaa gosa isaa beekuudha jechuudha. Athaanii lammaffaan al-amalu bihi waan gartee beeyte san itti dalaguudha. Al-amalu bihi jechuun waan beeyte itti dalaguudha. العلم وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. أحسنت. معرفة الله الله بيقودا ومعرفة نبي نبي isaa beekuudha. ومعرفة دين الإسلام دين إسلاما beekuudha. بالأدلة ragaa waliin beekuudha. الثانية lammaffaan العمل به waan barattetti dalaguudha. الثالثة tan sadaffaadha الدعوة إليه gara waan baratteetti nama waamuu. الرابعة afraffaan الصبر obsuudha على الأذى فيه rakkoo diin keessatti sitti dhufte irratti obsuudha. والدليل قوله تعالى kana irratti ragaan jecha Rabbii olaanaa ta'eeti. بسم الله الرحمن الرحيم. Maqaan dubbiidha. Jalqabni bismillaa jalqaba irratti furannee jirra. بسم الله الرحمن الرحيم. Maqaa Rabbiitiin hin gargaarsifadhee eegalaa suuraa tana jechuudha. الرحمن Rabbi rahmanni isaa bal'aa ta'e, الرحيم rahmanni isaa walgayaa ta'e jechuudha. الرحيم Rabbiin gartee rahmata qabu san qabateen taa'u nama fedheef rahmata godhu akhirattis ta'e addunyattis. الرحمن ذو الرحمة الواسعة، الرحيم ذو الرحمة الواصلة. والعصر Rabbiin asriidhaan kakate. Ammaahuu zamana boodaatiin kakate. إن الإنسان ilmi namaa لفي خسر akkuma waliigalaa'u ey كل الإنسان ilmi namaa hundinuu لفي خسر khasaaraa keessa jiran. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات warra Rabbitti amanee dalagaa gaarii dalage malee. آمنوا iimaana maqaadhaa qofa yoo qabatte, maqaan kee Ahmad, Faaxuma, Idris kana kana ta'e, ani gartee Islaama jechuun hin danda'amu jechuudha. إلا الذين آمنوا warra Rabbitti amanee وعملوا الصالحات dalagaa gaarii dalage. Amantiidhaa fi dalagaan gaariin walitti hidhaadha adda naftu jechuudha. وتواصوا بالحق warra haqa walii dhaame malee. وتواصوا بالصبر warra obsa walii dhaame malee. قال الشافعي إمام الشافعي نجي رحمه الله محمد بن إدريس، محمد ابن إدريس إمام الشافعي مكان إساء. قال الشافعي إمام الشافعي نجي رحمه الله رب ولاناته إساف رحمتها قدو لو ما أنزل الله osoo Rabbiin buusuu baate، لو ما أنزل الله osoo Rabbiin buusuu baate حجة ragaa tokkollee osoo buusuu baate على خلقه uumaa isaa tanarratti إلا على خلقه uumaa isaatirratti إلا هذه السورة suuraa والعصر tana malee لكفتهم geeysuudha. قال مقبل بن هادي الواضعي في تعليقه شرح حديث kanarratti sheeyni sheeka keenyaa أبو عبد الرحمن مقبل بن هادي الوادعي رحمه الله كجي حديثni kun ammaa'u atharri kun daciifaa. Maaliifuu suuraan والعصر amrii fi nahyiin qabdu, wantoota gartee ilmi namaatti hajamu guutuu walitti hin qabanne, irra hedduu waan gartee barbaachisaa ta'e walitti qaban. Kanaaf jecha Imaamu Shaaficiin jechi saxiihaa kan inni jedhu jedha. لو تدبر الناس هذه السورة لوسعتهم ilmi namaa suuraa tana silaa gallallaalanii isaaniif geessuudha jee malee suuraa takkitti tana malee osoo Rabbiin ta biraa buusuu baate geessuudha hin jennee jedha. Eenyutu kana jee kana? Tacliiqa hadiisa kanarratti Muqbil ibnu Haadii Alwaadiciidhaatu jee jechuudha. Muqbil ibnu Haadii Alwaadiciin caalima guddaa warra sunnaadhaati. Kitaaba Saxiixul Musnad ja'an qabaa, kitaaba hedduudha qabaa jechuun nama hadiisa saxiihaa fi daciifa adda baasuu danda'u jechuudha. Saxiiha Bukaarii fi Muslim keessa hin jirre ka saxiiha addatti Saxiixul Musnad kitaaba jedhu qabaa jechuudha. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلم beeki رحمك الله الله الرحمة siif haa godhu أنه شأني يجب dirqama علينا nurratti تعلم baratuun أربع مسائل gaafii afur. الأولى ta duraa العلم beekumsa. وهو beekumsi sunuu معرفة الله الله beekudha. ومعرفة نبي نبي isaa beekudha. Wa ma'rifatu diini diinil islaam diina islaamaa beekuudha bil adillati ragaa waliin. Athaaniyatu lammaffaan al-amalu bih eega baratte itti dalaguudha. Athaalitha sadaffaan adda'watu ilayhi gara waan baratteetti nama yaamuudha. Arraabi'a afraffaan assabru obsuudha alal adhaa fiih rakkoo diin keessatti sitti dhufte irratti obsuudha. Yoo ati gartee gara diinitti nama yaamtu wanni tun gartee sirrii miti karaan haqaa kana jettee waan isaan aadaa godhatan waan isaan baratan irraa nama dhoorkitu silaa gartee namni baala jiidhaadhaan si dhiyeessu hin jiru rakkoo sirra dhufa rakkoo sirra dhuftu san irratti obsi. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa kana irratti ragaan jecha Rabbii olaanaa taheeti. Wal asri Rabbiin asriidhaan kakate ammaa zamana boodaatiin kakate innal insaana ilmi namaa lafii khusrin hongoo keessa jira illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati warra Rabbitti amanee dalagaa gaarii dalage malee watawaasaw bilhaqqi warra haqa walii dhaame malee watawaasaw bissabri warra obsa walii dhaame malee. Qaala shaafi'iyyu rahimahullah imaamu shaafi'iin ni je'e Rabbi rahmata isaaf haa godhu law maa anzala Allahu osoo Allahaan buusuu baate hujjatan ragaa tokkolleehu alaa khalqihi uumaa isaa tanarratti illaa haazihi suura uumaa isaatirratti osoo buusuu baate illaa haazihi suurati suuraa wal asrii malee lakafatuhum suuraan sun geessuudhaafi naktafii bidhaalika subhaanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaghfiruka wa